Tole hordoftoota Dastaa Tuubee akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa koodha galata Waaqayyoo. Na kottaa shaaworii seenaa deessilaluha hawra har'a ነይ ነይ አዎ እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ ወይ? ታውቂያለሽ ሀይሪ አስለምድኝ እኔ እንትን አማርኛ እኔ አላውቅም። እሺ ኦሮሞ አውራ ኦሮሞ ታውቂያለሽ አንቺ? ነጉማ ማለት ነጉማ በይ። ደህና ነህ? አዎ ነጉማ አከም አጅራ ያኒ አለ እንደዛ ነው። ቀላል ለቀቅኩት እኮ እንትን ማን መቼ ነው የቀረስኩት? ይሄ ውሃ ያምራል። እንትን ላይክ አድርጊ ሂጂና ለምን ማን ነው አበሬ ምስኪና አዎ ለእኔም አታየኝም። ለምን እንትን አሪፍ ነው። አሁን ውሃ ላይ ገብቼ ማለት ነው ሻወር ልወስድ ነው እና ጠብቂልኝ፣ ቪዲዮ ቀርጽልኝ። ነይ ውስጥ ገባለሁ። እንደምን ነው አውቃለሁ እኮ ነይ አይቆጡም በእውነት ኧረ አውቃለሁ በጣም ልትገለኝ ነው አንቺ። ነይ እኔ እዚህ ማለት ነው እዚህ ቦታም መሄድ አልፈልግም። እነዚህ በዚህ ውስጥ ነው የመጣሁት። ደግሞ በጣም ፈራለሁ። እንዴ ነይ ግቢ። አይኔ ፈራሃ ገደለችልኝ በቃ። ኧረ እኔ በእጅም አልነካም። እንዴ ሰው ይሞት እኮ ነው እዚህ ውስጥ ለኢትዮጵያ ልጆች አንዳንድ ነይ አውራኝ። አንቺ ጋር አይደለም እኮ እንትን ካሜራ ነይ አውሪኝ። እንዴ እኔም ማን ጋር ነው የማወር? ነይማ ፕሊዝ። ሄደች ጓደኛዬ። ማን ጋር ነው የማወራው እኔ? እሺ በኋላ ነው አሁን አይደለም የመጣልሽ። ፀጉርሽም አልሰራም ሄደሽ አይደለ? እኔ ብቻ ኧረ ብርድ የለም። እኔ ደግሞ ሞቀኝ። ማለኮ ይላንተ ነትንገደረምኔ ጃለላ ነባታ ስለደቤን ጀኔ አዚፋ ጅላሌ ረነብዲ ኩቱ ነብዲ ዚጋ ዳብዴ ጅራጀታም ሲቱ ኤኞናኒ ወሲፈኬ ሰሬ ኤኞናኒ ወልቡኬ ሲገባ ጅራችሁ ኮብ ደብገኒ ጋቡስቴ ሲቱ ገብሳዬና ወላንሶ ጀባ ኦዱ ዱሪን isinittima dur jedhani dhirsaabniitii turani achiin booda daa'ima tokko argatani
Achi daa'ima argatanii booda haadha ishee bira deemeti abbaan manaa ishee immaamma intalli teessan mucaa naaf deessee jedheetitti hima. Achumaan immaammaan immoo gosh gosh maarree horii isinii tissaa jetteen. Achumaan inni immoo haadha biraa dhufeeti immaammaan horii isinii haa tissu. Mucaa dhiyana kenniifi gadi baasii deemee horii haa eegu jedheen haadha manaa isaatiin jechuudha. Achumaan haati manaa isaa immoo daa'imni araashidha waan ta'eef nyaata kenniteefi daa'imni nyaata nyaachuu dide. Achumaan didee jetteeni. Ishiin dide jetteeni jennaan tika didaa dhiyana didaa gadi baasii yaa eegu horii jedheeni. Yommuu ishiin immoo itti gadi baastu daa'imni danda'ee hin dhaabatu. Achi eegee qotiyyootitti hidhani. Achiin booda horiin deeme. Qotiyyoon kun ofiin tumaa oolee galgala yeroo galuu harki mucaa citee eegee qotiyyoota irratti hafe. Achi booda qotiyyoo irra gaafa laalanii horiin galgalaa'ee gaafa galuu harki mucaa eegee qotiyyoota irra jira. Achi ammas immaammaa bira deemeti immaammaa mucaan isin horii isinii tissa jette suni harka ergee ofii hafe jedheen. Immaammaan ammas warra badoo badaa'ii jetteen. Egaa ammas immoo gara haadha manaa isaatti deebi'eeti immaammaan badaa jettee galaanuu daakii hin bannaa jedheen haadha manaa isaatiin. Achumaan bassoo daakkatanii ka'anii immoo baduudhaaf deeman. Oduma deemaa jiranii hiiqaa bassootti basseeffatan immoo hin fudhanne. Achii booda bishaan tokko bira ga'anii bishaan yaa'a. Akka amma kan koo kana miti bishaan immoo kan yaa'udha jechuudha. Kazaa bishaanichatti bassoo gadi qicuu bishaan fudhatee deemaa. Itti naxxii fudhatee deemaa. Achumaan boodoodhuma akkas gootu jalaa dhumate bassoon. Midhaan kiyya biraa hin hafaa jettee bishaanitti xirqimuuf goote. Achiin booda namtichi eeggate nadhittiin bahuu dadhabde bishaan keessatti duute jechuudha. Bahuu dadhabde ishiin. Achumaan namtichi dhagaa wayii fuudheeti dhagaan guddaadha. Gixximitti godhe. Gaafa rukutu dhiigni ishii bashaq ol jedhe. Achii booda as keessa teechee barbaree dhane daanyaatti jedhee innis bishaanitti of gatee akkasitti du'anii jechuudha. Jarri lachuu gowwaadha akkasitti badanii. Mucaan isaanis hin du'e isaanis jarri lachuuyyuu hin du'anii jedhama. Na akka kana kan biraa immoo obboleewwan lama turani. Kun immoo oduu biraadha. Obboleewwan lama turanii takka bilxiidha takka gowwaadha. Kazaa ijoolleen tun immoo homaa hin qabanii. Achii booda jaldeessatu jira. Mana jaldeessaa deemtee bilxiin suni waan inni qabu jalaa fudhatte yeroo inni manaa deeme. Warii qabaa inni immoo warii bobbaafata ture. Achi guyyaa hundumaa akkas gooti turte. Qassette hoggaa inni deeme bilxii waan taateef eeggatti. Achumaan gaaftaanitti micayyittiin tuungowwitti suni dhaqu malee. Mana isaa dhaqu malee jecha deemtee ati waan akkanaa nuuf fidda dhaqu malee itteen taa'ii sin dhiisu jettee ni gorsitiin. Hin didde gaaftaanitti dhokattee micayyoo jalaa baddee mana jaldeechaa sannaxxee jechuudha. Achii booda ishii mana keessa seenee innis immoo itti dhufe. Achumaan inni itti dhufee jennaanii qabatee qarxiixii keessa godhateetu xaaraa manaas irratti fannifateeti. Abidda minaaminatti godhatee galgala nyaachuudhaaf qophaa'ee booda immoo warii isaa galfachuudhaaf gara warii deeme. Micayyoo immoo fannifateera waan ta'eef. Achi booda micayyoon bilxii sun immoo maal taatee dhufuu diddee jetti. Hin heeddii dhufuu diddee. Kazaa inni warii deeme waan ta'eef ammallee akkuma duriitti xiqqeessee jettee dhaxxee. Achumaan hoggaa dhaqxu micayyoon immoo fannifamtee jirti waan ta'eef achirraa gadi buusteeti. Hofcii jira. Hofcii midhaan itti daakan majiisiin jedhama jechuudha akka biyya keenyatti majii
Mucayyoo achirraa gadi buuste qarxiitii san keessa immoo majii san gooteef. Achi mucayyoo ishii fudhattee baatee isaan galan gara manaa amma jaldeechise wariisaa galfatee wariisaa hidhateeti nyaachuudhaaf amma fataa jedhee taa'eeti. Coomaa koo coomi, fiilaa koo fiili, coomaa koo coomi odoo inni jedhu achirraa dhagaan sun irratti gadi bu'ee achumaan booda innis hin du'e. Achii gaaftaanitti wariisaa namni bobbaasuuf hin jiru. Wariisaa namni eeguuf hin jiru. Achii booda wariin namichaa beela'ee jira waan ta'eef hin mar'atu foonaa keessaa guyyaa lama akkas bulanii jiranii wariin beela'anii jiru. Maaluma ta'ee jedha warroonni ollaa. Amma bilxii sun immoo maal ta'e laateettee akkuma duriititti qassettee waggaa dhattee ilaaltu inni du'ee jira. Achumaan isa gadi gottotanii manaa gadi baasanii gatanii wariisaa waan inni qabu hundumaayyuu fudhatanii kan isaanii godhatanii akkasitti jiraatanii jedhama. Ogaa baay'uma tokko namatti tola. Oduu durii baay'een beeka. Irraanfadhe garuu durii ijoollee wajjiniin baay'ee wal gaafannaa, ijoollee wajjiniin baay'ee taphannaa. Waan baay'ee jira akka kiyya amma irraanfadheen jira baay'ee dhugaa dubbachuudhaaf. Tokkollee haadha biddeeniitii fi intala haadha biddeenii jechuudha. Takka haati ishii irraa duute, takka immoo haati ishii hin jirti haadha biddeenii biratti guddatte. Achumaan namtichi immoo niitii fuudhuudhaaf tokko immoo dhaqee mana isaanii ilaallachuu dhaqe. Achumaan intalli nadhittii sanii immoo uffata ishii uffattee dhidhiqattee jettee mucaa sana footeechi. Tuun immoo kan haadha hin qabne sun immoo mana xaraddee dhoqqee gadi hartee waa hundumaayyuu gootee booda immoo koochummicha sanii buna danfistee maal jetteetti. Namtichi immoo mucayyoo san laallatee kan haadha biddeenii san jibbeeni hojiin hojjenne waan ta'eef taantu hojjete waan ta'eef ishii tanan fuudha jedhee laallatee deemee galee ka'ee waraqaa ergatee achii booda sargii diggisaniif. Haati biddeenii hamtuudha waan taateef gaaftaanitti guyyaa sargii ishii sanii mucayyoo san gattee intala ishii sanii oorumsiisuudhaaf qopheessite jechuudha. Achii booda kana goote mucayyoo gattee hamaamunni dhaqee nyaatanii dhuganii caffaranii gara mana isaanii galuudhaaf mushurritti fudhatee galuudhaaf ohoo waan biraati ohoo jechaa osoo deemanuu mucayyoon rufatti argamte jechuudha. Egaa maal jetti mucayyoon tuni odoo durii dhirsi kun dhirsa kiyya osoo durii miizeen kun miizee kiyya ittirra deddeebite jechuudha. Maalidha maaltu ta'e maaltu jira jedhaniitu caqasanii ishiin irra deddeebiteetuma akkas jetti irra deddeebiteetuma akkas jetti. Achiin booda tokko bu'ee gaafa dhaqee ilaalu abbaan manaa kan ishii kadhate sunis gaafa dhaqee ilaalu mucayyittiin ishiidha. Tun immoo haadha biddeenii saniiti. Intala haadha biddeenii san gataniiti kan kadhate san fudhatee galee jechuudha mucichi. Intalli suni urufatti haftee jechuudha. Amma immoo haati biddeenii maal fakkaanya haati biddeenii sun immoo intala ishii ilaaluudhaaf gaafa daabboo tolfattee maal jettee qophooftee dhattee amma intala isaanii bira isaan immoo manatti wal mari'ataniiti akka ishiin baddaltu dhirsichis beekee jira. Achii booda waa hundumaa qopheeffataniiti. Madabii jira madabiin irra taa'anii wambarii odoon taa'anii madabii dhoqqee jechuudha. Isarratti boolla gadi qofforaniiti. Albee iboo wanta qara qabu wanta garagaraa kana keessatti gadi guuraniiti wanta akka ishiin irra teechuuf madaabaraa irratti afaniifiti. Keessummittiin nadhe gaafa dhadhu nagaa jedhanii wal dhungatanii anaa dhufu jetteeni booda taa'ee asirra gaafa ittuun gaafa dhadhee irra gadi teechuu bool'ichatti gadi baddee albeenis achitti nafa ishiititti babbadee haati biddeenii sunis akkasitti duute. Egaa mucayyittiin immoo abbaa manaa ishiitii haftee intalli ishiitis
tuun immoo hin badde anaadha biddeeni sun urfatti hafte. Egaa akkana jedhamaan isiniin jedha hordoftoota Dastaa Tuub. Naa dagadheen hin jira garuu amma hin danda'u momokkoreen jira yoonan keessaa gate immoo koomentii jalatti naa barreessayi. Waan hin dagadhee isa durii koorraa waan baay'ee dhugaa dubbachuudhaaf nan irraanfadheen isiniin jedha. Bakkee dogongora jiru naa sirreechaa naa barreessayiin isiniin jedha. Isinan jaaladha isinan kabaja. Innaa kana fakkaata oduun durii warra oduu durii beektan immoo nutti haasaa irraa barannaa isiniin jedha warri beektan jechuudha. Koomentii jalatti naa barreessuu hin dagatinaa akkasuma subscribe like share gochuun hin dagatinaa na jajjabeessan isiniin jedha. Naa warra yuutuubii qabdan immoo koomentii jalatti naa barreessati subscribe naa godhinaan jedha. Maatii walii taana wal jajjabeechinaan isiniin jedha. Egaa eebbifamaa gooftaan isin haa eebbisu. Yoona yaadadhe immoo oduu durii isinittan hima ammas garuu irraanfadheen jira sammuu keessaa hin qabu. Goddanyaan tiyya takka baay'ee beektiyyuu ishii biran turre malee duraan hoggaan mana ishii bule fa'aa walitti haasofnaa amma na jalaa babbadeenii jira. Gaafa mana ishii deeme immoo isiniifin waraabaa jechuudha baay'ee beekti. Innaa akkasii hiibboollee nan beeka. Hiibboo isin gaafadhu yoo koomentii jalatti naa barreessitanii hiibboon tokko akkana jedhama. Hiibbakki foon mataatti baataa ofiin nyaatu namaan laatu jedhama. Deebisaa immoo naa barreessayi. Koomentii jalatti jechuudha isan isin gaafadhe kana naa barreessuu qabdani. Kan biraa immoo isa kana qofa odoo hin taane isin taphannaa agodoo godoo jedhamu sin jira. Agodoo godoo jenneeti kana nyaattaa waan akkanaa nyaattaa waan akkanaa nyaatta jennee achi booda namni sun hin dubbatu aga lukkuun kiyya baalee margama ga'ee dhufutti hin dubbattu waliin jennee garuu nama sana immoo kofalchiisuudhaaf immoo yaalla jechuudha. Namni sun immoo hin kolfu yoo kolfe immoo wanta ati maqaa dhoofte san waa hundumaayyuu kana nyaattaa harree nyaattaa bineensa nyaattaa haraqa nyaattaa kana hundumaa nyaattaa jettuu sani gaafa kolfee hin nyaataa jechuudha. Hin dubbanne taanaan amma ati waa hunduma jettee kofalchiisuu harkaan tuquu hin dandeechu. Kofalchiisuu hin dandeessa waan barbaadde jettee akkana ta'ee abaluun bakka waan nama kofalchiisu dubbatta. Garuu immoo hin kolfu taanani jala bahee jira jechuudha qormaata isaa. Kolfe taanaan immoo qormaata san kufee jira. Wanna ati jette san immoo hunduma isaayyuu nyaatee jira jechuudha. Aara yittaa yaalaanchi taa'ii. Nayi ትንሽ አውሪ። ወይ ጓደኛዬ ነይ ያለች ለምን ፈለገችልኝ? ለምን ፀጉርሽ ልትሰሪ ነው? ፈታሽ እንደ ፀጉርሽ ፈታሽ ፀጉርሽ ሂቴ መታ አልሰራሽም እንደ አልፈለገሽም? እኔ እንደዛ ነው ፈለገችልኝ መሰለኝ። ሰራልሻለሁ እኔ ፊቺ አሰራሻለሁ። ቁጥጥር ነው እሺም ነው ምን ፈለግሽ? Olmanke narradenuda olmanke narradenuda Arigadi fago keessa naabaste kunuunsa fuudha narra baay'ata olmanke bahwaduu kana keessa harkanaaf deena baasuunke ati yaadatame gooftaa ololaan qaba makaakee ololaan qaba makaakee ololaan qaba makaakee.
namni yoo nama barbaade eegamtii nama gaafata gurguddaadhaaf iddoo laata xixinnaa entu yaadata. Siduan arge gooftaa kana laan nama madaalle kan dubbate nama naalle. Siduan arge gooftaa kana laan nama madaalle kan dubbate nama naalle. Ani bishaanan dhugattee tuufu heddii simbirroon ara taa'ii wini ውሃ ውስጥ ትገባለች ውይ ውይ ምን እናት ውይ ውሃ ጠማች ምን እናት ሾይ ሾይ ወይኔ ገባች ውይ አንቺ ደነገጠች እንትን እቺ ውሃ ትጠጣ ወጣችና አልወርቅም ዳካል አረ እንትን ማትሪሽ ዳካል እነዚህ ነው አልተመቸም እንዛ እንትን ማይ በያን ቆይ እሺ ነይ አንቺ ቆይ ደቂቃ እሺ 10 ደቂቃ ገና የት ትሄዳለሽ? ነይ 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 ችግር ከምሳይ እሺ በቃ ነይ ካ ኧረ እሺ ችግር የለም። Akkasuma yeroo biyya arabaa dhuftammee maal faasi mudatee mudannoo baay'een qaba. Viidiyoo biraa irratti isiniifan fidaa goddanyaa xiyya wajjin mudannoo akkumaan dhufeeni yaa namni mudannoo dhabeen jiru addunyaa kanarratti. Egaa mee waan sin mudate nutti haasaa isiniin jedha. Warroonni guruubii keessa jirtan jechuudha. Mudannoo baay'ee nan yaadadha. Amma dubbachuuf daqiiqaan xiqqoo ishiin haalaan jedhee jira gisee biraa dhugaa kolfaan si fixana waan na mudatee darbe jechuudha. አሁን መጣች ደግሞ ውሃ ወይ የኔ እናት ነው ወዲ ብሎሽ እንኩፈን ከጀት ጠጪ ወዮ ከገባች ግን ምን ማን ነው የሚወጣ? ወይኔ ፈራ ወዮ የኔ እናቱ የኔ ፍቅር ጠጪ ማንም አይነካሽም። ወይኔ ሄደች። ነይ አትሄጂ ነይ ጠጪ። ወይኔ በጣም ፈራለሁ። ወይ ነይ ጠጪ የኔ ፍቅር የኔ እናት የኔ ውድ ለምን ትፈራለሽ? እዚህ ቅጨኔ ወሰው እንትን ጎዳኔ ወር ፕላስቲክ ወይቴ እንጂ ጎዳኔ ፊን ዱድዩ ጎበዝ። ሀሳብ ጥሩ ነው። በሀሳብ ጥሩ ነው። ወይ ዛሬ ጥምቀት ነው ደግሞ እንኳን አደረሳችሁ። ወይኔ ረስቼ ነው። በጋ ጌሰኑ እንዱምቲ ኬሰኑ ነንራፈዴ ወሪ አመንታ ኦርቶዶክሲ ሁንዱማ ኬሰኒን በጋ ሲኒን ገይ የተዋሕዶ ልጆች በጋ ጌሰኒ በጋ አያና ጩበዳን isin ገይ isiniin jedha dhugaa baay'ee des nama jedhe guyyaanarra. Egaa nama sin gaddisiisa
Natsaannat Warqinaa dhugaa boqotee garaa nama nyaataa baay'ee tokko nama rareenii ture. Namoonni isa wajjiniin hojjetanii EBS ምናምን baay'ee gaddanii jiranii yaa'u guyyaan kun dhugaa garuu shaggaadha namni guyyaa akkanaa du'e mootummaa waaqayyoo hin galaa jedhani namni guyyaa ximqataa awwaallamu na dura akkas jedhani garuu dhugaa ta'e illee hin beeku. Egaa waaqayyo immoo mootummaa isaa keessatti isa haa yaadatu jireenya bara baraa isaaf haa kennu dhugaa nama gaarii nama garraamii yeroo dabbaramte kan itti kolfitu jechuunis viidiyoo isaa gaafa ilaaltu sin dabbaru dibbirtiin hin jiru baay'ee si kofalchiisa. Innaa dhugaa baay'ee nama rare baay'ee garaana nyaate ganama laayivii dhallaalaan ture mucaan isaa fa'aa gaafa dubbatu ogaa mimmaan qabachuu hin dandeenye baay'een bu'anii ture. Waaqayyo immoo jireenya keessatti isaa yaadatu waaqayyo jireenya bara baraa isaa kennuu fi wanni jedhamu hin jiru hundumtuu guyyaa isaa eeggata. Namni fedhii ofiitiin jiraatu hin jiru fedhii waaqayyootiin jiraannaa guyyaan inni nuu caafe immoo yoo dhumate hundumti keenya biyya lafaa kanarraa deemna marti keenya iyyuu guyyaa eegganna. Egaa gooftaan immoo jireenya bara baraa isaaf haa kennu waaqayyo isaa boqochiisu jechuun jaaladha. Jajjabina isaaniif hawwa dhugaa waaqayyo isaan haa jajjabeessu gooftaan isaan haa jajjabeessu haadha manaasaa akkasuma ijoollee isaa akkasuma EBS irra warroota wajjin hojjechaa ture. Gooftaan jajjabina isaaniif haa kennu. Barreen gaddaa waggaa kanaaf Maashashaa dhabne baran ammoo isa kanaadha dhugaa baay'ee nama gaddisiisa barri kuni. Waaqayyo immoo araara isaatiin nu haa yaadatu. Egaa naa eebbifamaayi hordoftoota Dastaa Tuubee waaqayyo isin haa eebbisu naaf eebbifamaa turtii gaarii naaf qabaadha isinan jaaladha isinan kabaja. Galatoomaa subscribe like share gochuun dagatinaayi naaf eebbifamaa thank you.